السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota, wanni nu gammachiisu hiikaa ma'naa qur'aanaa kan kitaaba Fatxu Rahmaan bitafsiiri ma'aani Qur'aan je'amurraa waraabame afaan Oromo'ootin isinii dabarsu. Namni kitaaba kana afaan Oromo'ootin barreessee qooqa isaatin dubbisu Sheekh Muhammad Rashaad ilma Abdullaahi, Harar Carcar. Itti dhiyaadha. Dura dursoo suuraan tun Suuratu Zalzalaa je'amti. Isiin suuraa Madiina'aati. Aayaanni isi'ii 8, lakkooysi isi'ii 99. Isin eega Suuratu Nisaa'ii buute. بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. إذا زلزلت الأرض زلزالها, gaafa dachiin sossoo'insa jabaa sossoofamte, qiyaaman dhaabbatu uf jecha. وأخرجت الأرض أثقالها, gaafa dachiin waan garaa isi'ii keessa jiru if keessaa baafte, kan akka warra isii keessatti awwaalamee jiruu, kan akka ziqiyaa, dhadhaa lafaa, bitiroola fa garaa isi'ii keessaa if hartee dudda isi'ii gubba'atti baafte, irraa baqayxee. وقال الإنسان ما لها, kan namni kaafiraa kan eega du'anii ka'uu hin yaanne takkaa moromu, hoggaa dachiin sossootee waan isii keessa jiru if keessaa harte, maaltu argamee dachiin akkana taate je'u. يومئذ تحدث أخبارها, gaafas dachiin waan isi irratti dalagame hunda, khayrii tayuu sharrii tayuu, ni odeessiti. بأن ربك أوحى لها, Rabbiin kee dachiidhan waan sirratti argame hunda himi je'ee ajajee. يومئذ يصدر الناس, gaafa san namni dirree qiyaama'arraa adda yaa'a, أشتاتا, kophaa adda babayanii, kuun mirga karaa jannataa goree yookaa deemee, kuun bitaa karaa azaabaa deemee. ليروا أعمالهم, akka jazaa dalagaa isaanii, jannata tayuu azaaba tayuu, ija isaanitiin arganiif yookaa agarsiifamaniif jecha. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا, duuba namni dalagaa gaarii odoo waan xiqqoo hangamiti illee taatee dalage, يره, sawaaba khayrii yookaa waan gaarii sanii ni argata takkaa ni arga. ومن يعمل مثقال ذرة شرا, namni sharrii odoo xiqqoo hangamiti illee taatee dalage, يره, qixaaxa isiidhaa arguudhaaf taa'a. Duuba namni kana quba qabu akkamiin kheyrii dhiisee sharrii dalaga? Tanaaf Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, tola namaa ooltu xiqqaa jettee tola ooluu hin dhiisin. Odoo bishaan okolee jalatti hafe nama dhugaatii fedhuuf curuursullee taate, odoo obboleessa kee yookaa jaala kee fuula diriira'aan argullee taate je'an. Ormi Islaamaa nama waa kadhatuuf waan xiqqoo harkaa qaban homaa isaan gootu takkaa sawaaba ittin argannu je'anii kennuu dhiifnan. Takkaa isaan Rabbiin waan gurguddoo malee waan xixiqqoo irratti naman qixaaxuu seenan. Ammas Rabbiin waan gurguddoo irratti sawaaba namaa kenna malee waan xixiqqoodhaan mitii seenan. Rabbiin aayata tana buusee wanni isin dalaydan hangamuu haa xiqqaattu, yoo khayrii taate sawaaba irratti argattan, yoo sharrii taate irratti qixaaxamtan je'ee dalagaa khayri itti isaan mirqaansee sharri irraa isaan fageesse. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wannin Rabbii isa katabuu yookaa barreessuu naa laaffisee takkaa na qunnamsiisee naa laaffisserraa kajeelu kitaaba kanaan ummata afaan kanaan dubbatu fayyadu, kan qaraatii dandayu qara'ee, kan hin dandeenye yookaa hin dhaqqabne shariixa yookaa teepha isaa dhaggeeffatee. Duuba galanni yookaa faaruun duraa boodattillee kan Rabbiiti. Rahmataa fi nageenyi isaa gabricha isaa Nabi Muhammadii fi aalii isaati fi asaabaa nabiiti fi warra karaa gaari'iin isaan jala deeme hundaafi. Wannin Waaqni isin qunnamsiisuu kajeelu qaraatii yookaa dubbisuu gaarii, dhaggeeffatuu mi'ooytuu, barmoota cimaa bu'aa guutuu. Duuba waan kitaaba kana qaraataniif takkaa dhaggeeffattaniif fayyaa dayaa, waan feetan mara toltuu addunyaa aakhira irraa Rabbii keenyarraa argadhaa. Sheekh Muhammad Rashaad Kabiir Abdullee Kabiir Muummayyaa Umar Jaarraa Jilo'oo Carcar Laga Arbaa. عفى الله عنه وعن والديه وعن كل من أحسن إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.